Gabbay hayyee na wajjin nama itti geessinaa. Firuma firuma kan kee tokko laallee itti geessinaa gabbay. Ana amma qullaadhaan galaa dhugaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu jira jirtu hordoftoota kabajamtoota jaalatamtoota ilmaan Oromoodha. Isa marka fuunee kana amantii addaa qabdan hundi keessanuu bakka jirtan salaamtan teenyatan jaalala ta'uun irraa burqisin biraa geessin jechaa. Egaa obboleeyyan kiyya abbaan wardaadha har'a na ari'e maaliif fuutaa intala tiyya irratti maaliif fuutaa jeet na ari'e saniifin obboleeyyan kiyya anilleen akkasitti dhiisee biraa deeme amma isii amma wanni wassaanyi gartee isiidha isiin akka gartee na jaalattuu fi akka nan jaalanne adda baafachuudhaaf wanni guddaan obboleeyyan kiyya isiin na jaalatuudha isiin na jaalatuudha jechuudha malee abbaan gartee adda nu dhoorguudhaa miti obboleeyyan kiyya. Soddaan garuu namallee ni lola namallee gartee aarellee nama ni dha'a garuu gartee an akkan beekutti gaa gaafa gartee roorroo intala roorroo intala isaa waan fedhellee yoo taate anis isaa ilmoodha isiinis isaa ilmoodha loluu gartee lola ilmoodha namaan loluu ni danda'a garuu akkanatti deem ka'ii deem deem badi'anii shukkaa nama qabatanii wanniin kun gartee lola diinummaa ta'e jechuudha obboleeyyan kiyya maaliif Haa ta'u garuu aaruun ni mala. Hinaaffan inni jirti. Maaliif yoonii fi wardaan gartee na wajjin kan jireenya bareedaa jiraatu taate yoo jireenyi ga'uu maate ta gubbaa gubbaan dhufte ta biraa gubbaan dhufte jireenya san adda gimmaashti adda qooddi waan taate wardaa rakkisuu ni mala janiitti isaanillee yaaduun ni mala. Maaliif saniifuu hinaaffanis ni jirti jechuudha. Hinaaffaa eda abbaan itti taate sun qofti ni naafu. Eda namni gartee abbaa maatillee namaa ni hinaafte jechuudha. Maatiin dhugaan jedhu namni gartee nama dhalelleen haadha fi abballeen namaa ni hinaafan ilmoodhaaf ni hinaafani sirriidha isaanis gartee maaliif intala teenya irratti akkana akka kun ta'a jedhanii hinaafuun ni mala haa ta'u amma gabaabumatti isini dawwaleetin wardaa wajjin an amma gabbeetin jira jechuudha achirraa deeme gartee waan akka magaalaa xiqqoo takka xarafatti baheetin viidiyoo tana isinii waraabee jechuudha obboleeyyan kiyya maaliif isaan biraa fagaadhee jechuudha tanaafu nama hedduutu ijoolleetu naannaa kana jira. Saniifin viidiyoo tana isin waraabe obboleeyyan kiyya. Mee wardaadha dawwaleetin wardaa waan isin jettu walumaanuu ni ilaallaa jechuudha obboleeyyan kiyya. Yaa Rabbi ati yaa Khaaliq. Yaamtee jirti obboleeyyan kiyya. Mee kaameraa jalatti natti isin siqaa yoon sagaleen gartee haa dhagahamuu diddu taate yoo dhageessan taate. Ni dhageessan jeetin abdii qaba gaa'imee. Yaa Rabbi wardaan wardaan garuu an gartee yoo ilmaan osanii hafte malee gartee ana dhiiftee ni hafte hin jedhu. Maaliif na jaalatte akkasiin na jaalattu nan beeka anillee nan du'aa fi amma durallee gartee obboleeyyan kiyya. Kunoo gaafa leen turaa sangaa gartee waan an ta'eef agartanii jirta wardaadha. Akana wardaa jaaladhus. An kaaftu sababa. Yaa Rabbi maal maa kaasuu didde garuu. Hello. Hello? Oo warda. Oh, Haa warda haadha bilaal kiyyaa qoy dhugaan anuma jalaa hafte haa abbaa kan kee akkasitti na gurse anuma jalaa hafte yaa rabbii jee. Siboo akkamitti itti kaataan jettuuni qoy akkamitti itti kaataa ay biilaa miti akkamitti natti kaa'uun. Qoy ati ati ka dubbiin ati ati ka dubbiin fixin maaliif na yaamta ree dhiyoon tana dubbii fixii jee sin ergine. Duuba ree namni ree nuti ni gargaarrennee dhufne akkamitti shawwaddanii kana na gootan boo rabbii jii. Amma hayyee hayyee amma hayyee kabala sirraan dhaabuuti hayyee homaa rakkoon qabu an amma ree amma as an asiin deemu ala kanan bula waan taani ala kana ooletin ala kana ooletin aluma kana bula an sii galee asii isin deemu an. Kanaafuu amma ree amma amma kun ajaa'ina keessan bula malee an hin deemu asii natti gabbaata moo hin baatu ree ni galla yoo na jaalatte. Duuba ree akka hayi maal jechuudha akka akka hayyee akkamittiin duuba ree nan galaa si dhiisee nan galaa warda. Manguddoo warda akkamitti yaadda manguddoo laallatteeti maal wal lollee naafite wal lollee qoy rabbii ji fixannee miti naafite naafite ara naafite araaramnee fixannee miti isa maaltu galche qoy wayna sarraan fuudheen. Ati ilmoo isaa taatullee duuba ree na ambar as naaf isiitu jaarsaa jaarti dhaa miti ree inni abbaa keenyaa miti ree. Kalaas abbaarree ilmoon ilmaan erga dubbii namarraa fixan dubbiin dhumte maal godha inni isa maaltu darare ree itti ni manne ati siitti. Barsa baran san hin baanu warda. Naaf itti finne moo hin finne lubbuu. Na khalaas garaa natti hin jabaatete erga naaf ati finne isa maaltu dararee hin jee baraan kabiraan jenne. Way akka ma yaa akhi uno uno nama uno qe'ee qe'ee namaa keessatti uno namni karaa kararra olii gad yaa karaa gubbaa dhaabbadheetin karaa baadiyyaa irraa magaalaa as seenu gubbaa dhaabbadheetin achi ba'e uno gartee sii bilbile namni kararra na yaa namni nuna taajjabaati kai na jala gabbayne yaana. Atoo akkamitti kana itti nama san fiddeetuma dhuftee abbaa qollee araarsinee akkasitti akkasitti araarsinee. Aboo rabbii aboo rabbii jii akkatti aboo akkatti na lallaalani rabbii jii na xiqqeessinii gabba yaa rabbii. Maal taatee? Maaltu si xiqqeessa maali warda maaltu si xiqqeessa akkam kararra taa'ee hoggansi hoggan akkatti wawwaadhu kana namni namni na taajabu. Dhaggeeffadhu duuba amma akka ta'e kanatti anis gabbeetuma kutee achumaan inni haadha jechuudha anis murame. Anis murameeti. Eega. Ati muramini koo turee ni araarsina ree nama nama ergannee manguddoon araarsina ati koo turee manatti hojii galla anamma qullaadhaan galaa dhugaa dhugaa si Lukatti cabsanaa jedhaa mana kana gabbaatee lukatti cabsaa nama fidee haa dhufu iyya irratti walaataniitiin dhugaa laalee akkasitti manguddoon onneessu jedhe. Way ajaa'iba amma si dhiisee sin deema hordaa dhugaa na jalan deemtu jechuun nan jaalattu ati dhugaa nuta. Way duuba walitti jaalatteewu. Yoon si jaaladhee duuba ree hay barate amma ijoolleen taatu bara ganaa abbaa kan kee kalaas abbaa kun amma ganaa maal sitti godha haadha ilmaanitii bar. Haadha ilmaaniiti ni beeka abbaa biratti ilmoo kudhanillee yoo qabaatte humaa takka akkuma ilmoo irra dhalatteeti bar ilmoo. Bara akka ilmoo dhalatteeti an an isa Jaalata illee na jaalata. Bar lubbuu an isaaf hin jenne bara siif hin jee malee isaaf ee dhugaadha isaaf ilmoodha bar nan beeka garuu ati deebitee ilmoo daa'ima taataare ati ati nama guddaadhaa miti re nuti nuti bara nama maatii qabuu miti re duuba ree amma amma garuu garuu alaal maqumaafuu sirriidha amma na fiddee ganta gargaarrattee na wajjin gartee manarraa na fiddee yeroo gartee asitti na jala haftee an kophaa na deebiftu sirriidha garuu yoo gartee na jala deemuu hin barbaanne yoo na jala deemuu hin barbaanne ifumaa gartee nan an an gartee nan galaa nan galaa taa'ii gandan dhaqee dhufaa yookaan jettee akka ariifatti illee na biraa na shawwaddee deemtu maa rakkoon qabu bar takka deemii taa'i naan jettee. Akkamitti kana quba lamaan taa'e siin jaaree walumaanuu duraan akkasuma eegaa inni uffata argu ammas aaree daa'i. Si maaltu aarsa anumaan dubbanne wardaa'ee anumaan dubbanne si wajji fixadheetin jira naafeeti walitti araaramne nagaan bultii nagaa unoo miciyyoo wajjillee waliin jiraatu jirtan isin hundinuu wal jaalalaani. Ni turtere atillee odoo dhaqxeen araarsin turte silaa kana dura dhaqxee araarsuu qabda atillee. Ah, si karaa an bar si bar anaa miti bar ka araarsu bar ati an bar isa waan goone bar isaani ammaatin bari yoo gartee intaltii fi ijji mimmaan taate gartee isaan cinqaman malee haati ijji san ta'e mimmaan hin qabne haati dararaa takkaa'uu gartee cinqii takka hin qabne isaan bar wanni wanni isaan darareen jiru bar tun amma dubbiin suma fakkaatti maqaa if hin balleessan dhugan irraa feetaa miti tun amma dubbiin suma fakkaatti amma abbaa boraa miti kan ari'e sii malee siin na ari'an siin na fides dhugaadha siitu na fide wardaan jaalattu jibbitu siin na fide siin na yaame siitu na ari'e. Amma waan inni siqisee godhere. Maalin godha maalin godha maalin maalin maal naan jedhin maal godhan maalin godha. Nama fidii qoortu si hin jenne. Duuba ree na qoyi nama eessaan arga qoyi ganaadhaan gandatti galaa gandatti galee abbaa kiyya fidu. Kana akkam goonaree uummanni siin deegaa gootatuma jechuudhaafis nurraafis qamalee ree bara anis akkamittiin sosso'ee. Si booda si kasii miti an dararuma tanaa maaltu fide lubbuu yoo naafatee walii gallee nagaan isaan halaaxanillee miilarra kufaan nan araarsa anumaatu araarsa halaas. Duuba akkasitti illee yoo dhuftee miilarra kuftellee abbaa boo ammallee tuffii xiyyaan nam tokko odoo hin fidiin akkanumatti dhufee siin jedha. Duuba ree asiin nama nama kamiin beekamee mee gabba yayyee na wajjin nama itti geessinaa firuma firuma kan kee tokko laallee itti geessinaa gabba. Duuba akkamii akkamii godhu eessa deemta yaalantiitu. Lakki akkuma ariifa gabba hididi nama tokko bira adeeruma kan kee bira dhanneetuma halaas wajjin akkana akkana abbaa botti yaaboo Ibraahim kanaa wajji dhaqi yoo jaalalatti ija qabaatte abbaa botti Ibraahim kanaa wajji dhaqiiti adeeruma kan kee jechuudha namuma adeera keetii tokko laalleetuma bira dhannee jechuudha. Ibraahim kanaa wajji abbaa botu ari'e akkasii gartee naaf inni walii gallee jira yoo jaalalatti qabaatte naaf inni walii gallee jirra ati itti nuu dhaqi abbaa boonu irraa sobii jiini na bira ati deebi kara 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 mana san booda naaf adeerra kan kee ni dhufna jechuudha akka manguddumatti. Egaa akka naan jaalan laala baay'ee. Ee waan tana kan hin barbaachisu kanaa miti ennaan gaanan jaalattu kanaas dhugan sitti himanii.